بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. من كان جنده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Takkaa gaa bakka kanaas dhufee kaameeraa jalas taa'ee sin beeku hadha dirqumaaniin qabame. Dirqiin qabnaanuman gad taa'ee gana gaafattaniyyuu waan taariika kiyyarraa gaa otumani gaa yaa'ifatu hin ta'in sodaataatuman irraa harka 10 irraa tokkorra 10 takka isiniif hin dubbadha. Kanan dubbadhu jira, kan hin dubbanne jira, kanan dhoksu jira. Irraa hanga tokko xiqqishoosiidha. Isiniif hin ibsuun hin barbaada. Yoo Rabbi gaa darasaa ta'e yeroo kanaatii fi nama yeroo kanaa kana dhagahuudhaani akka hamileen isaanii jabaattee ilmii kanarratti rakkinas quba dhabaniiti gama Rabbii kanatti akka deebi'anu yoo Rabbiin godhuu ni mala. Kanaaf hin xiqqishoo isiniin haasofsiisa. Taate marhaba jazakallahu khairan. Maqaan kiyya Gaalii Khadiir Abdallaa Ibraahimiin jedhama. Dura maqaan kiyya kun garuu Gaalii hin turre. Muhammad Saaniidha maqaan kiyya duraan. Obboleessi kiyya ummaa tiyyatu maqaa nuu baafte, hedduu diinii fedhii diinii qabdii, maqaa isa dura dhalate Awwal Muhammad Awwal jette, ta itti aanu Muhammad Saanii jette, ka itti aanu Muhammad Hasan jette, akkasi maqaa nuu baasaa turte. Intala adeera kiyyaa tokko jirti, guyyaa tokko namni haasa'u Gaalii jechuun qaalii jennaan, ati qaaliidha, Gaalii jedheen si yaamu malee Muhammad Saanii hin jiru jetteeti. Gaalii jennaan maqaan kun achumaan hafee maqaa ummaa kiyyaa dhoyse. Ammallee ummaan kiyya Muhammad Saanii naan jetti, irra guddaa Gaalii jedhama yaamama malee. Gaalii Kadiiri jedhamuu kana irra guddaa gideen jiru namni gaaliidhaan na beekuufan jee malee maqaan kiyya akka naannoo an dhaladhe keessatti wanni an ittiin beekamu Gaalii Abbaa Duraa, Abbaa Maccaa, Abbaa Diiduu, Abbaa Cabsaa, Abbaa Seekkoo jedhameetiin beekama. Akkasitti beekama. Abbaa kiyyaan mootii jennee yaamna nuti. Abbaan mootii jenna, nama adeera kaaniin abba jennee yaamna. Akkas maqaan kiyya akkas fakkaata. Jazakallahu khairan, hedduu galatooma. Gaa Sheekh Gaaliin maqaa guutuu bari gaa gartee duba daawwattoonni keenya Sheekh Gaalii akka baran gaa abdiidha qabna. Maasha Allah. Mee Sheekh Gaaliin gaa eessa dhalatan? Sheekh Gaaliin, afwan, Sheekh Gaaliidha naam. Maasha Allah, bakki dhaloon tiyyaadha aanaa Oomoo Naaddaa jedhama. Aanaa Naaddaa Oomoo Naaddaa irraa Araddaa Gandaa Haroo Suchii kan jedhamtu irratti dhaladhe. Garuu bakka dhaladhe kana yoo namni yoon isin hime dhugaallee hin fakkaatu, nama qe'ee argee beeku yoo taate malee, dhiiroo bararaadhaan achi gabbu'anii ol baasanii jettan malee laga waa xiqqishoo akkuma gibbii hara keessaa hangana keessatti hin dhaladhe. Achi keessatti hin dhaladheetini ijoollummaa kiyyaan achi keessaa baane jechuudha. Masha Allah. Garuu bakka amma dhaladhe kana abbaan kiyyallee achi hin jiru, bakka biraa jira. Bakka imaltuu deemne bakka jirrutti obboleessa kiyya hangafaa wajjin xiqqoo bakki sun qabbana qabdi. Ummaan tiyya ibaadaa waan hedduu feetuu fi bakka naannoo howwu jiru kana nageessaa jennaan abbaa kiyyaa wal taane bakka sana bakka biraa jijjiirreefii jirra. Walumarraa immoo adeemsuma imaltuu sa'a 3, sa'a 3 4n geessu walirraa garuu hangi nu hiikne jechuudha. Xiqqoo gammoojjii gara gammoojjiitti hiiknee jirra jechuudha. Achi aanaa Oomoo Naaddaa achi dhalattan. Baarakallahu fiikum Sheekhun Alfaadil, jazaakumullahu khairan. Mee gaa ijoollummaa ta'e isinitti isin deebisna gaa, gaafa gartee duba isin ijoollee xiqqishoo gartee duba lafarraa gartee duba gaa Gaalii Gaalii jaanii gartee gaafni yaaman tokkos numa ture. Mee gaafa sanitti isin deebisna. Quraana gaafa dura eegaltan Sheekhuna eenyu irratti eegaltan? Egaa jettanii numan himaa silaallee waan himanuu miti, akka sababaan sodaataa gazwaa zaata riqqaa'iidha yaa'iitaa jedha sodaataa himanittan hima. Nuti abbaan kiyya kuni hedduu yeroo sana keessa ilmiin waan hin jirreef isa hangafaa quraanaa qaraasisuudha. Isa ittaanu anaani ati gabaree taateetuma sangaa qottee nu kaddamta malee ati hin baatu jaa ture. Ta itti haanu immoo narra dhalate kuni barumsa duniyaa naaf haa baratu jaa. Ka itti dhalatus akkanumaan dalagaa kennaan malee namni hundi na biraa yaa'uu hin qabu je'e ture abbaan kiyya. Akka jennaan yoo akkam ta'esi gabareen tahuu je'eetini qalbii kiyyaan ni yaade, ummaan kiyyas. Abadi wallaahi gabaree sin taatu. Ahaa isin jalqaba gaba abbaan keessan gabarummaadhaaf isin qoodate. Ee ati gabareedha jibicha qotteeti sangaa qottee ummaa kee kaddamtee ummaan kan keetisii ijoollee dubraan qabdu isii kaddamtaa nu kaddamta malee ati hin baatu jedhan xiqqishoodhan ture jennaan abadi hin ta'un jedheen ummaan kiyya ana fuutee obboleessa kiyya fuutee zaawiyaa jennaan naannoo keenya takka jira biyya keenyatti masjiidaan zaawiyaa jedhaniiti yaamani. Acha keessa geessite yaa Rabbi ilmaan kiyya narraa dhalate yaa Rabbi haa huudhaa hin barsiisinii aliif baa malee jettee du'aa'ii goote. Achumarra achirraa deebi'ee gizee ummaan kiyya akka jettu an xiqqoodha garuu akkamittiin qaraa nin qaraa quraana jedheen abbaa kiyya gaafadhe. Sitti himeen jira durii awwala si himeetiin jira deemtee qara'uu hin dandeessuu naan jee. Adeera kiyyatu jira adeerri kiyya naa qaraa'isu wasiilli kiyyaan jeeni. Jennaani guyyaa hin dhaqqabdu jennaanan subii salaatee ka'eetiin hanga jibicha deemanii gabbaasee ka'eetiin qaraa jennaan hin ta'u jibichatti lafti guyyaa sa'aan nutti turaa hin ta'u naan jee. Haya magriiba salaatee ka'eetiin ilaa ishaatti qara'aan jeen. Ha'aa hin dhaqqabdu sa'aa kana ummaa keetii waa gootaa irbaata gootaa qoraan itti fiddaa bishaan fiddaa fi malee ati hin ta'uu naan jee abbaan kiyya. Haya iraata nyaadhee ka'eetiin booda ishaadha immoo qara'aan jeen adeera kiyyatti adeerri kiyya manni kiyya ollaadhuma ture adeerri Inni kiyya. Duraan waan qara'uu kan kee irraa hin qabne jechaa fi karaa kana si dheeressa. Kana dheeressuu jiranii. Hayyee. Ammallee egaa hawwiin ilmiis keessa kaa'amnaan mi'aa diinii kana qaceeloo ittiin qabu ibaadaallee numa qabanii inni ilmaan kana waan qoqqoodee jiruu fi achirraa na hambisuudhaaf akkana jedha. Ati duraanuu ka qonnaa qoodame. Hayyee. Ani egaa abadiin ta'u je'eetiin muradheetiin jira immoo niin qotaan qalbii kiyya keessa hin jirtu takkaa loonis hin eeyne yeroo tokko tokko re'ee qofan tiiysa ture isii yeroo muraasan tiiysisaa ture amma egaa magriibaa ishaa eega didde ishaa salaatee ka'eetiin qara'aan jeen abbaa kiyyaan ha'aa gizee sana immoo eenyu gaazii sii bituu gaaziin cinqiidha rancaataa tokko bar qarshii sumunii bitaa sumunii eessaa fuutee gaazaan bitattaa naan jee qobboo guureetiin qola isii irraa baasee gobeessa soqee yookaan leemman soqeetiin itti tolchee qara'aniin jedhan yookaan immoo wal qilxuu akkana dhadhaweetiin aannan alasiin baate nyaadhee isiidhaan alasiin goggoge booddee itti hidheetiin gobeessa itti maree isaan hin qaraa jennaan dantaa ta'eeti egaa qara'e kan ammoo xiqqoo ganama hirriiba irraa ka'uu dhabnaan immoo beekkadhu naan jedhe. Ati sanga xumuratti jala hafuu didde. Jala hafuu didde ati. Jala hafuu didde. Maashaallah ayyee. Chumaanan deemee qobboo guureetiin qobboo guuree irraa falfaleetiin irraa akkas baasee qolola isii irraa baasee chiggireedhaan leemmantu jira biyya keenya. Leemmantu jira gobeessi isii sombooqoo jedhan biyya keenyatti. Achumaan irraa soqee somboo gobeessa kana irraa soqee ani leemman goggogduu kana dhoysee manuma dugduubbaan manni citaadha. Gogduu isii irraa baqaskee irraa baaseetiin irraa soqee ka'ee suutaan akka itti dhadhaabe habbaa 10 15 jala isii kanaanis qara qabdi geesseetiin akkas dhaabee guyyaa itti shida. Ilaa za'aa tokko olii adeera kiyyatti himnaan si qaraasa waa tokko yaadin naan jee adeerri kiyya. Marhabbaa jee gizeen itti qabsiisee qara'u gizee irraa buutu kana ni ajooyti qobboon tun. Aff jedha adeerri kiyya. Ah adeera kiyyas yaa Rabbi qalbii cabsaatiin jira. Yaa Rabbi sabuma kana keessa yoo adeerri kiyyas aarii ammas hin qaraa'isu naan jee yedduutti dhabee gabaree ta'uuf hin deema. Yaa Rabbi gabarees nan godhin hin jira. Ah yaa Rabbi. Maasha Allah. Akka je'eetin egaa qilxuu jira. Qilxuu dhaqeetiin dhagaa fuudhee akkana dhadhawe. Aannan baati. Achi ilaa guyyaa 3 nin eegaa bakka ijoolleen seentee dhaqxee na jalaa baaftee hin nyaanneen godha immoo ijoolleen irraa baaftiin irraa jedhee irraa baaseetiin ilkeedhaan nyaadhee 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 akka nama maastikaa nyaatu hancoo nyaatu kanatti nyaadhee ka'eetiin itti mara waan ammaatti gobeessa yookaan leemman kanatti maree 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 akkana kaachi. Ibidda itti qabsiisaa shurufkaa hin qabdu aara hin qabdu. Tuni nagaan bobeeti. Nagaadhaan bobaatee jechuudha. Utuun akkasi qara'uu qara'uu hin turre gaa waa baatii 2 hin geenye baatii 2 hin geenye Qur'aana ijan bare dafee. Gideen ija baru katabbee illee hin qaraane Sheeyni irra qaraatan. Sheeyni adeera kiyya. Adeeruma keessan kan isin adeera qaraasisu kiyya yookaan? Qara'ee Muhammad isaanis maqaan isaanii Muhammad jedhanii obboleessa abbaa kiyya itti haana. Mashallah amma lubbuun jiranii. Hin jiran du'anii Rabbi rahmata haa godhuufi adeerri kiyya ni du'anii abbaan kiyya illee hin jiranii hangafti abbaa kiyya abbaa inni gaa hedduu na qaraa'isuutti shaagala guyyaa takka takka akkana dhawaan beeku quraanni kun hedduu naa gala guyyaa tokko. Ummaan tiyya deemi waan akkanaa fidi naan jette. Abbaan kiyyaa dhaqi jedhee xiqqoo sii turee gizeen dhufee jiru baasi naan jedhe. Gizee kanan aara sanattin jedha isa jarri keenya na tursan kanaafin jennaan akkana waan quraana irra qabuun akkana na tuqe. Hay hadha baaba na dhaha adeerri kiyya immoo quraana maal jeetiin gale ka'ee aaree. Gizeen galu hadha na tumin jeen. Si tolche jedhe abbaan kiyya. Tun si dhorkuu dhaqxee miidhaan jedhe. Guyyaa 2 gideen bulu adeerri kiyya na yaamne abbaan kiyya dhaqin jenne jedduutti yaa rabbi hafaatiin jiraa je'ee deemee jimaa mallaqan bituun isin qabu se aje kaliifaa jennaan jiraa durbiidha inni nuyifi deemee jimaa wayii naa kenni maaliif jennaan yoon itti hime ammas abbaa kiyya kana godhan je'ee maqaa isaa balleessan je'ee kanas ni yaadaa beekte dhaqee jimaa zorbaa tokko je'anii akkana tokko naa kenne. Dhaqee adeera kiyyaan galee akka jennaan hin dhaqin naan je'ani guyyaa na turuudha rabbumaa je'iitii dhiifama naa godhii na qaraa isin je'een. Boohee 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 inni silaa si fidu dhiibnaani ati ijoollee umrii kanaadhaa deebitee dhuftee je'ee dhiifama sii godhe jedhee abbaa kiyyallee nama yaame itti himatee heera irraa gahe. Abbaa kiyya irraa gahe shumaaran baatuma 8 sana quraana fixee. Maasha Allah. Quraana fixee gideen quraana fixu maaliin hin deema deebi'ee waa takka mallaqa hin qabu. Gizee sana abujadii dhaqee carqiin kitaaba godhatanii keessa kaayatan. Wanni uffatanus akka darbannoo kana fudhatan abrujadiidha. Kana waanan bitadhuun hin qabu, manni waanan bitadhuun hin qabu. Ah yaa Rabbi akkamin ta'a je'ee utuma yaadu utuu yaadu kitaabas hin qabu. Adeerri kiyya anassi ergifate jedhee Baafadili Shujaa walirra jirti. Safiinaa immoo qarshii fi shilingii turte. Qarshiif sumni shilingii taate hin beeku. Honguma kana isii naa bite. Shee Muhammad Saanii jennaan takka jira. Durbii ta'anni inni naa kitaaba ni ergise. Amma gaa kitaaba naa ergise. Adeerri kiyya aburjadii sana dhaqee ofumaa fi naa bite. Man'ee hodhuu ammas mallaqa ammas hin qabu waan ittiin hodhisiifadhu. Nama alibsu safii tokko jira. Bakki itti safiinaa fi wanni faqii bakki itti qara'an adeerri kan qinqaraa'isu bakka biraa. Qaraa'isu inni bakka biraa ximaltuun deemuudhaa kaa amma. Masha Allah. Hidhadhe amma gaa. Daawwattoota keenya kabajamoo gaa mee gartee duba sheeyni quraana fixanii san booda gartee duba amma gaa imala fiqiidhaati gartee quraana boodaan eegaluudhaaf deemanii mee walumaan dura hayyee sheekun alfaadil mee itti fufadhaa san booda Isaantu isinii bite, imalli keessan garaa kami? Egaa achumaanani Shujaadhaaf safiinaa keessa kaayyadhe. Amma gizeen deemuu ka'u gaa ani mallaqas hin qabu waanan fudhee deemus hin qabu. Deemuudhaafis du'aa'ii godhachiifadhuudhaafis waa hin qabu. Qarmii jennaani bakka minaan keessaa guurame wanni dadarban ta'a akka achi keessatti haftu jira. Waan sananin guure. Qarshii sadiitu jira. Amma erga bishingaa tuman booda boodarratti haafu. Boodarratti haafu kana. Girdii Girdii jedhanii. Girdii jedhanii qarmii jedhanii biyya keenyatti san guuree tumanii tuttumee qarshii 3 gurguree boloqqee jedheen argubbee didiimtuu kana san biteetiin dhaabe lafa adeera kiyya himadhe adeera quxisuu tokko jira. Baatuma 2 dhufti muka jala dhaabnaan guddatte guddatte gizeen achirraa guuru faraasillaa 14. Ajiib ajiib. Faraasillaan tokko kiiloo 17. 17 bakka afuriiti. Aboo cinaa 17 cinaa isaa godheetiin kaan fudhadhee kaan gurguree midhaanuma mana jiru gaafachuu sodaadheetani gaa bari yoon ka'ee waa gaafadhe abbaan kiyya deemuu na dhorkaadha wanni kana na godhu kana. Chumaanan xaafiidhaa fi atara kana ataruma kana bitee ummaa kiyya biddeena 100 naa tolchitee adeera kiyyas abbaa kiyyas du'aayi naa godhaa gaa dafeetin dhufee isin ziyaaraa. Dhufee dhufeetiin isin ziyaaraa jennaan egaa utuu jibbuu gaa tuma jibbuu du'aa'ii naa godhee awfii jedhee amma gaa gizee jedhu ummaan kiyya eenyu kidimaa immoo eenyu na kennitee deemtaa jettee gaafa na gaafatte fuusisi abbaa kee kana jette. Yaa uumama isaanuu sitti fidee hin deemuuti dhiisi narraan je'een. Yoo amma isaanuu ta'e malee ka dhuftuma isaanuu natti hin taatu isin masaanuu natti hin ta'inaa ijoollee je'een. Naan jette ummaan. Achumaan adeera obboleessa kiyya hangafa jira. Abbaa kiyya barbaannee finnee fuusimnee abbaan kiyya hin fuudhu jedhee dide kaa. Ummaan abadi hanga namni kaddamu dhufutti malee ijoolleen kun hin deemtu jennaan gurbaan kun hin deemu jennaan achumaan abbaa kiyya fuusifnee kan kaddamtu jechuudha. Ana daran kaddamti gaa isiin waa hunda gootii fi waa gootii akkuma ilmootti gaa ummaa kiyya kaddamti. Maasha Allah. Kana keessan imaltuu deemee bakkin imaltuu dhaqe obboleessi kiyya gaafan dhaqee safiinaa eegalu naannoo Manchoo jedhanii aanaa Didoo keessa jira Sheeka Faqiihi jennaan Shee Abdallaahi jennaan jira. Isa bira obboleessi kiyya minhaajjiin qara'a ture yeroon dhaqu sana mu'azzinee ture faxina ture obboleessi kiyya kun. An dhaqee safiinaa achi eegalee. Hangani gaa otuu manatti hin galiin Safiinaa fixee, Shujaa fixee, Baafadil fixee gali amma gaa gali amma ummaa kee jee ziyaaru jechuudha. Gizee kamiin galaa? Halkan magriibaa sa'aa 3 deemamti magriibaaf ishaa hedduu halkan galeetiin subii salaatee deebi'e ammas bakka qaraatiitti immoo dhufee qaraatii dhaqee dhaqqabadhe. Qaraatii qadeessee illee hin beeku gaan. Qaraatii qadeessee hin beeku gizeen achi ishee Abdallaahi bira qara'u naannoon sun darasaa xiqqoo kidimaa irra barbaadanii sunis achi yangani Safiinaa fi Shujaa Abbaa Fadiliin gizeen fixu Naannoo tokko jirti sheeka shee Aliyyii jennaan isaa warra Baaleeti. Nama hadiisallee beeku, nama fiqhiillee beeku. Naannoo magaalaa Jimmaa dhiyoodha, Diimaa Sarxee keessa jiru. Nin dhaqe bira. Darasaanillee hedduun jiru. Biran dhaqe. Sheeka lammaffaadha erga amma baafa diliitii shujaadhaa fi safiina erga fixxan booda Eegan fixee amma sheeka lammaffaa biratti. Deemaare waan kana keessa gaa maalin nyaadhaan na yaachiftu, maalin uffadhaan na yaachiftu. Wanni takka qalbii kiyya irra hin jirtu waa'ee qaraatii kanaa malee. Asin deebi'ee dhaqee obboleessa kiyya minaajiinis fixe xullaabiinis fixe garuma Fatul Waab deebi'u kitaaba isaa sana naaf kenne inni minaajiin naa kenne. Minaajiin fudhadhee umdaas obboleessa kiyyatu ijoollee takka jiranii walitti qabaniituma umdaa naa bitani. Umdaanis qarshii 10 ture yeroo sana waa jabduu miti. Umdaa sanas naa bitee naa kenne fudhadhee. Achi dhaqe gizeen dhaqu abbaan kiyya achirraa deeme jennaan dhufe. Gizee dhufu akkas laalee laalee hanga dhaqe sanatti otoo kitaaba hin eegalin duruu sun jennaan kitaaba waan akka madarasaa tokko waa'ee adda addaa irraa seeraa waan adda addaa kana qabdi itti qara'uu eegale sheeka sanatti. Achi gizeen achi ga'u abbaan kiyya dhufe bakka kanaa namni siin jiruuti. Asitti hin qara'inii deemi asirraa naan jedhe. Asirraa deemuu qabda naan jedhe. Akkasii ee Sheeyni gidee akkas hin laalu bakka darasaan dilli jiru si wayya malee asirraa deemii naan jedhe si deemiiti bakka san dhaqi naan jedhe. Maaliif hin jenne abbaan kiyya eega deemi naan jee eeyyama gaafadhee sheeka kaamoodhaan dhaqaan je'een. Maal goota naan jedhe sheeyni achirraa. Darasaanis achi jijjira wanni qaqqaraan naawiinis wanni adda addaa fiqii nama hedduu jiraati. Awfi naa je'in je'een gaafadhe. Innaan bakka sii ta'e deemi rabbi siif haa tolchu naan jedhe sheeyni nin kaddama isuma biran ta'a ammoo ammas. Gaa waan na jaallatu gaa sheeyni qoraani sana guuraa fi waa hundan godhaa sa'aa 7 8 ka'e gaali gaali kottu kottu abduu kottu kottaa je'ee nu yaame gurbaanni sa'aa kana namni na yaama abbaan kee jedheeti abdoo jedhama inni didee rafaa jaartiidhaaf yaamee kay kay dhaggeeffadhu jedhee ana yaamee halkan waa nutti hima gidee kitaaba moxxolu sheeyni hedduun irraa fayyadame hanguman taa'e sanatti sheeka sanarraa isi achiin dabarfadhee ijoolleen nageessaa jedhee kaamoo dhufe jechuudha. Kaamoon kun egaa isiin immoo naannoo Jimmarraa baddaa bunaarraa akkana olii achi dhaqne darasaan hedduudha egaa warri faqiihii muhaddisa nahwiyyoota walitti qabame Sheekh Abdallaahin kun isaanii Sheekh Abdallaa Harar jedhaman. Sheekh Abdallaa Harar jedhaman kun lama jiran. Sheikh Abdallaan tokko baddaa bunaati isaan nama dawaa kenu nama ilmii qabulleedha ammallee du'anii jiranii isaan Sheikh Abdallaahii jennu kuni isaan warra naawiyyi naawwillee fanni hedduudha kitaabni isaan kaahanii. Sheikh Abdallaa Hararii gaa tokko gaa hamaa tokko jira gadii tanaati. Sanii immoo hin se'inaati. Inni kuni nama waa'ee duniyaa irraa waan takka quba hin qabne. Fannii naawwii gizee quraana kana bira teessanii irraa dhaggeeffattan hedduu gizeen dhaqu gaa warri ijoollee Haarartu jira, warri Baalee irraa dhufu jira, Arsii irraa dhufu jira, naannoo Walloo irraa dhufu jira, irraa namni hundi kun egaa achi wali qabamee fannii naawwiitii fi tafsiira qara'ama. Warri namni fiqii qaraa'isu immoo ofiif kaahee jira sheeyni. An kanumaa waliini umdaan qara'a namatti nan kennine sheeyni. Nan kennine. Hedduudha na fedha ani sin jaaladha jee maaliifi jennaani Egaa du'aayi naa godhi haa kidmaa kana qoccoo dhaaban takka jira jimaa yeroo dhaabantu jira waan akkana akkanaa netti hima bishaan ganda mana kana yoo dhibe iddoo achirraa fagoodha darasaa yaameetiin dhaqee bishaan kana qiceefii fida umdaa ofumaaf na qaraasisa ture sheeyni gizeen achi deemu sheekh Abdurrahmaan jennaani warra xiroo afataati gara diimtuu kana jiranii sheeyni keenya isaanii isaan irratti zubadii fi zubadii isaa irratti hin qaraa umdaa sheekuma irratti hin qara'ee fixee Shee Abdurahmaanitti nin qara'a, sheekatti nin qara'a. Shee Abdurahmaan irra qara'u akka moxxolaa godhadheetiin sheeka irra qara'a. Kitaaba moxxolaa nan barbaachisu hedduu. Kitaabni naaf gala. Waan namni hime kana waa takka isin irraanfadhu hedduu nan dhibu ijoollummaan na jira. Fedhii hawwiis waanan qabuuf hedduu kitaabni nan dhibu ture. Masha Allah. Achumaan Shee Abdurahmaan egaa ituun akkas qara'u umdaan hin fixe. Sheeyni gizee hin fixu ani ijoollummaa kanaan hin jira gaale tu ati naan jedhe gaali naan jedhe Shee Abdurahmaan. Otuu Minhaajiif Xullaab kana Fathul Wahaab kana qaraatee silaa kitaaba xolachuu si ni dandeessaatii akkam jetta jennaan. Kitaaban eegale kanan fixaan je'een egaa Zubadul Aqaa'idii fi Zubadul Aqaa'idiin nin qara'ee fixee. Qarnii keenya sana keessa nama hedduu jira, yeroo sana keessa namni ilmii babbaratu hedduu jira. Ani egaa jara sana sheekan itti qara'u kana Sheekh Abdurrahmaaniin huccuu sana dhiqaa fi waa hunda sheekas kaddamaa, isas nin kaddamaa. Ani mallaqa ofirraa hin qabu, waan ani huccuun dhiqadhus mallaqa isatu naa kenna. Waan kennu na gargaaru, an qarshii kiishaa hin qabu yeroo sana. Isatu na gargaara utuman je'uutiin Zubadiin qara'ee fixee Sheekh Abdurrahmaan irratti Adiraa Sheekh Abdallaa san taa'ee Qaasimiis qara'ee nin fixee. Gizeen Qaasimii qara'ee fixu ulamaa nama fiqii qaceeloo beeku kana sheeka tokko jiran Wallo irraa dhufanii Shee Adam jennaan, sheekota Laaloo je'amanii yaamamanii, naannoo Maannaa keessatti argamanii, Yabbuu irraa Noolee, ganda Noolee je'amtu tokko keessa taa'anii, nama Wallo irratti Abuu Hajiyyee irratti kitaaba gaa fannii hunda kana qara'ee, fannii hunda fiqii, Fatul Waaf, Fatul Jawaab qara'ee, Quraanallee hedduu, tafsiira kana, naawillee waa hunda beekaa, fanni hunda nama beekudha sheektichi kun. Hawa sheen ma walirraa dhufe kun. Wallo irraa dhufe kun hedduu beekaa. Akhbaara isaa immoo nama achirraa dhufe oduu isaa nama naa himu jira. Ani waan kana bakka ilmiin itti qaqqaraamu kana hedduun qoqqoradha. Kanaa wajjiniin yaa Rabbiin ji'a gaanii dhukkuballee nan takkaa kitaaban qadeessu. Sheekaan akkam jettanii akkanaa jiraa jennaan, ni dhaqxa gaa sin geessa naan jedha. A'aa, darsaan narra laalaate, dhaquun hin ta'uti, anuma isin dhaqu hin ta'u, anuma deeman je'een. Anuma deeman je'een gideen deema, waa tokko hin qabu, qarshii tokko qofan kiisha irraa qaba. Mallaqa sii qabdaa naan jedhe, qaban je'een, akkan hin kijibne wallaahi qaban je'een. Yaa Rabbi, yoo mee hangam qabda naan je'e kijibuuf hin deema, yaa Rabbi nan gaafachiisin. Qarshii tokko qofa qabdaa. Qarshii takkittiin qaba. Qarshii takkittiin qaba. Egaa silaa shaanxaas hin qabu an. Gaafa manarraa ka'urraa eegalee waan akka kumbulaa tokko jirti, asharii jedhanii yaamanii, xarafni isii akkana diimtuu wayiiti, namni hin uffatu beektanii, nama rakkataatu uffata, qarshii 9n bitadhe. Shaanxaan kiyya madaabaraa ture. Madaabaraa qarshii shilingiin bitamtu afaan isii keessa deebisee hodheetiin, ziippii immoo warra huccuun dhumneen darbe ziippii qabdu barbaadee kadhadhee irraa baasee, makiinaas hin geessine, harkuma kiyyaan hodhee, madaabaruma keessa sanarraa baasee hodhee keessa gakkaayyadhee. Huccuu silaa gaanee takkittii malee takkaa ilaa hangan kitaaba kana qara'ee fixu huccuu lama hin qabu ani. Kofuma tokkoo fi qamisa shamiza tokko, jakkeettaa tokko qarshii 30n bitamtu tokko jirti, akkasii isii kana keessa kaa'adhee, madaabaraa kana akkana qabadhee miilaan ilaa baddaa binaa Jimmaa deemeen dhaqee, yaa Rabbi biyya sin beeku akkamiin ta'aa je'ee achi dhaquudhaaf. Sheeynin makaa walirraa dhufan kun bakki isaan jiran. Noolee jedhanii isaan Maannaatti argamanii, naannoo Yabbuurraa. Yabbuun kun lama jirti. Yabbuu katamaa jira. Yabbuu Jamaa jennaan jirti. Hedduu kana ganda Amaaraa jennaan jira. Isaanii gara Noolee kana keessa taa'anii, naannoo sana Salaalee fa'i jirti. Acha keessa taa'aniiti isaanii dur namni fidee qobsiise, nama Qoree Goboyyaa jedhan keessa tokko jiranii, jara nama diinii jaallatu fidee isaan qobsiise achi. Isaan egaa hedduu nama faqiihii, nama tawaadu'a qabu. Isaan bira dhaquudhaaf karaas hin beeku, afaan kanas hin beekun ture, sodaa qofa na keessa hin jirtu malee sodaa immoo hin qabu. Achumaanan dhaqu baasiin kuni jirti. Afaan naannoon bakkee afaan biraa dubbatanii? Naannoo magaalaa kana keessatti yeroo sana keessa namni afaan Oromoo sodaataa dubbata. Afaan Oromoo sodaataati dubbata namni. An afaan Amaaraa hin beeku afaan Oromoo malee. Ji'aatuma gaa silas wanni narraa fuudhan hin jiru. Madaabarattii ma kanan irraa waa fudhataniiru malee. Yoo fudhatanii. Miilli kiyyaayyuu qullaadha bar, miila qullaan deemaa beeka. Miila irraayyuu waan qabu. Asumaanani baasii jira. Otobusii amma deemu kana jira. Baasii sana namni eessa ganda taka jira, ganda ammallee fooqii qofa tahee dhume, achirraa kaanii deemanii gidee dhayixxee otuu Yabbuun gahin ganda tokko jirti, bakka kanaa buutee dhayxa naan je'anii, achumaanan dhaqee kafalee, qarshii guutuullee miti, isii kafaleetuma dhaqee achirra bu'e. Gizeen buugaa nama bareedduu tokko bira Rabbi na geesse, nama ilmii fedhuu biran dhaqee, namni qariyaa na fudhatu kuni nama reefa haaraa fuudhu tokko jira. Achumaan ati waa qaraasiftaa naan jee, een hin qaraasan jeen, maal hundaa na qaraasiftaa, duba diinuu sin qaraasa, Qaasimii hundumaa sin qaraasaati, gammade kaa bu'adha harkadhe jee inni. Masha Allah. Isin wayyeeffattanii jirtan duruun fiqee. Waa kanan hin beeka ka waa naaf gaggala. Sumaanan dhaqee bira taa'ee achirraa ka'ee gaa gideen deemu kanaan miilas qullaadha. Obboleessi kiyya immoo gaa san kophee hin qabneefi waan akka Miila makara. qullaa amna kiiloomeetira meeqa deemtan bakka sanirraa? Allahu akbar, fagoodha, fagoodha, inni Kaamoo irraa ka'anii Jimmaayyuu nama lafa deemu sa'a 3 numa geessi. Hangan deemu kana waa takka fagoo xiqqishoo si fagoodha achirraa, miilaan hedduudha bar, miilaan hedduudha. Then naqu kolleejtaa kana dhaheetiin kolleejtaa kana nama na barsiise. Wanni an qabu kophee daasa kan miilaan ejjetanii gidee masjiida irraa ka'anii ganda kalawaa jennaan mana bira jijjirti. Horofa heddummaataa biyyi keenya siirra jedheetiin mana ol seenaa, gizeen booda deemu kofoo kiyya ol dachaafadheetiin kalas moqorqoraa jennaan makara jiidhaa xiqqishoodhaa waan liitira 3 fudhattu jirti, ishii qabadheetan oduun ganama hoodaa addeeniin ilaa ishaa tura. Ilaa ishaa tura. Hin cabsu, oduu kiyya sin balleessu, bishaan tokko shoonee jiree dhaqee itti hoodaa addeetan bishaan kiyya qicadhee sheeka bira raqaa. Sheeka bira gizeen dhaqu sheekni achumaa minaajiin sheeka biratti hin qaraa, kitaaban duraan qarees faqii kitaaba sana sirruman deebi'eetuman qara'e. Ilaa minaajigaa gizeen waa'in deemsaa kun natti mul'atu, rakkina kiyyas natti mul'atu. Watak hogguu tokko takkaan hin rakkadhaa, namni maal uffataa jira, huccuu akkamii qabaa, kophee akkamii qabaa, ijji kiyya argees hin beeku takkaa kan. Namni maal nyaataa jira, qariyaa akkamii, takkaa qariyaa jijjiirradhee hin beeku ani. Yoo nama waa babarsiisuudhaaf ganda kana keessa jijjiirrachuu yoo taate malee sanattuman dhufaa. Gizeen huccuun kun irratti xuratte egaa maaliin godhaa, torban keessaa guyyaa Kamisaa galgala sa'a 9tti Jumaa itti ifuun kattaa jedhanii bishaan achirraa gadi faca'u kana jira. Halkan huccuun halkan uffadhu waan akka marxooti, ni bareeddi. Akkana ofin marseeti hidha asitti qophoodhaananii waan qoccoo jedhan irraa ba'u malee qabattoos hin qabu. Hedduu kana akkanan hidha. Akkana hidhee ka'eetiin kun gad jirtii fuudhee kanatti uffadha. Asirratti hin guduunfadha. Halkan dhaqeen dhagaa irratti chappi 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 kana godhadha. Saamunaa tokko tokkumman bitadha, tokkoon kun amata nageessi. Yaa subhaanallah. Amata nageessi. Saamunaan takka. Wallaahi. Amata guutuun itti fayyadama. Huccuu kiyya dhagaa irratti qamisa kiyyaa fi shamiza kiyyaa fi kofoo kiyya akkana chappi chappi godheetuman namni tokko halkan egaa bar. Bosonan keessa dhaqu sana namni bari nama sodaataa iyyuu gaa namni hin dhaqu iyyuutu nama biraati halkan sana hin Bakka dhaqu. itti isin deemtanii Dhaqee huccuu dhiqadhu kana guyyaa maal uffadheetiin dhaqa. Kanaafan guyyaan dhiqadhu dhaqee halkan achirratti akkana chappi chappi godhatti. Sanuu baddaadha. Waa takka qabbana gaa, waa takka hin dhaga'u, waan qabbanaa natti hin jirtu bar. Mi'aan baabaa gartee duba Waan biraa karoorri kiyya akkamitti waa baraa malee waa huccuutii, waa hin caammaa natti hin jirtu. Dhiqeetiin fidee mana ol seenee dallaarra geessee akkana buufadheetu jarri hin dhufiin cal jedheen kitaaba kiyya banadhee laalladhaa. Ijoollee dhufanii moxxolanii inni kitaaba naqqaroos ni qaraa, ijoolleen gizeen achirraa hanga sa'aa Juma'aan gahutti hanga siin gogdutti manuma keessan taa'a, gadi hin bahu. Ulaa akkana gadi qabeetuman taa'a. Asuma irratti gidee yaaman ishee akka cal jedheetuma achirratti waa nyaadhee huccuun kiyya goggogdee almasiin xiqqishoo si xafaf jette malee hedduu si daftee hin goggogdu huccuun, achi uffadheetuma Jumaa kiyya dhaqa jechuudha. Gizee achirraa dhufes asii fi achi hin deemu, guyyaa Jumaas taa'ee waa laala malee. Chiinan sheeka sana biratti minhaajii fi laa xullaab qaree kitaaba gaa waan takka takkaa waan gidee Ramadaana keessaa kitaaba hadiisaa gaa wanni himanu hedduun jijjiru. Amma akka durraa kanaa fi majaalasu saniyyaadhaa fi akka irshaadul ibaadii waan akkanaa akkanaa gaa sheekarraa qubaatti qaqqaraanaa fiqii gidee dubbisuun namaa galti. Gaa waa qara'u immoo wama hunda qaqqaraana, akka maanaan nuu galu sheekni burdaallee nu qaraasisa. Maali gaa jennaan, maanaa kana lafzii garaa adda addaa bartaniitis waan da'iifa sahihaa akkana dhiisaati usaati maanuma ofirraa baraa nuun jedha. Sheeyni aqidaan isaanii saliima. Saliimi, sheeyni aqidaan isaa saliimi, hedduu nama jabaadha. Waa hunda beekumsa qaba. Gidee kitaaba qaraa'isullee koona bira taa'i jedha, na yaama. Gidee akka takdiiraa tasfiiraa kana kitaabni waan naa galuuf kottu maa na yaamta sheeka jennaan, guyyaa takka takkas waan kana kanas nama yoo illee irraanfadhe illee na yaadachiifta. Ijoollee isin barsiifta, ijoolleen takdiira kanaa fi waan akka herreega kana namni irraanfataa deemuu jira. Ijoollee barsiifta jee na yaama. Utuun akka jedhu tan egaa sheeka sana bira. Isa bira ammaan tana gartee waan inni isa bira jiru hundatu Amma baratan. Egaa baradhee gidee minhaajiif xullaabiin qaree akka fatul waab kana gizeen jedhu ilmi isaa tokko Muhammad jedhanii ni deemna, bakka tokko deemnaa, manatti guyyaan kun qara'aan jiru naan jedhe ilmi sheekaa shee Adam kun, ni deemna naan jedhe. Bakka ammaan tana imala Ka biraa. Isa bira amma gara biraa imaluudhaaf. Gara biraa deemu. Daawwattoota keenya kabajamoo, seenaa gartee sheekha keenya Sheekh Ghaaliidha kun nuti gartee akka waan irraa barachaa jirtan abdii guddaadha qabna. Mee ammaan tana booda gaa erga gartee duba minhaajii fi xullaabiis erga baratan booda sheeyni imalli isaanii hoo gartee duba gaa karaa kam tahaa? Nu waliin tura. Mee Sheekhun Alfaadil gaa san boodaan erga minhaajii fi xullaaba ammallee gartee sheekha faqee kana biratti erga barattan booda matnoota fannii nahwiidhaati musxalahaa gartee duba san biraan sunanaa eenyu bira barattan kana hoo? Yenna sheeka ammaa biraa ka'u Cooraa Qumbaabeen hin dhaqe. Sheeyni ilmi sheeka kiyyaa lafa wallaalee jennaanan achumarraa addeebi'ee Shee Abdul Jabbaar jennaani kallacha taahanii asii shee as ganda kanarraa Harar kanarraa ol deemanii isaanii Shee Hajii Yusuf biraa dhufanii jennaanan Hajii Yusuf Hajii Ciroo. Yusuf Ciroo isa biraa dhufanii teenyaanan kallachaa dhaqe. Gideen kallacha dhaqu lafarraa achumaanan usuularraa eegalee shufeera ta'ee egaa ijoollee warra duraanii bakka Nahawii sanatti wal bira turres achi dhufanii gara nama 1500 gaha achumarra dhufe safi achirra dhufe usuulaa fi riyaadaa fi waan akka tajriidaa kana gideen usuulaa riyaadaa buluuga kana achirra qara'e. Gizeen utuman qara'u tafsiiras achitti utuman qara'u guyyaa tokko tafsiiran taa'ee baasaa namni dhufe egaa ani egaa sheeka jabaan of se'aa beektanii warri naa beeku kun dhufee Wa'alal fulki tuhmaluun jennaan mugayyar moo sahiha kuni wa'alal fulki tuhmaluunaan naan jee dhufe jara isaan na jala taa'ee waa dhaggeeffatu 300 4 5 gaha namni. Hay akkan naawi hin qaraane na beeyta aboo ati meeshaa riyaa'iitiin dhufee asin na gaafatta? Jennaan asii walaloo tokko na jedhe maallam asumaan dhufeeti man faatahu naawu fadhaaka al-akrasu wa faamuu fi kulli illiin muflisu wa faamuu biina al-waraa mawdu'u wa yunaadar fawwal maqxu'u naan jedhe. Allahu Akbar. Achumaanan washu'araa'u yattabi'uhumul ghaawuun fi kulli waadin yahiimuun jedhuma Sayati fi akru zamaan jee Rasuulli Rabbii shi'riin garaa guutuu isaa irra malaan garaa isaa guutuu jee Rasuulli Rabbii je'eetumaan kanan keessa rifadhee jedhu namticha rifachiise jechumaan. Keessatti immoo rifadheen jira cal alan dallanuu koo garuu namichi cal na jalaa je'e chumaan achi dhiiseetiin deebi'e amma gaa bakka naawwii deeme chumaan. Bakka naawwii deeme egaan dhaqee isa fi akka amma ajarummaa kanaa fi mutammimaa kashfii kana qaqqara'ee kan kitaaba kana naawii qaqqara'ee gizeen ka'u achumaani sheeka takka immoo bira deeme achumaan egaa Sheekh Abdul Jabbaarin biraa deeme sumaanan sanxamma bakka jedhamu Sheekh Jamaal jennaan Walloo irraa dhufanii isaan bira dhaqee buluugaa fi riyaadaa tajriidaa achittiniin qara'ee deebi'ee egaa sunanaa ammoo eegan isaan bira qara'ee ka'e Sheekh Ahmad Sheekh Ahmad keenya kana sheekota kana sheekota keenya guddaa kana ka. Shaama Watar. Shaama Watar biraa dhufe. Sitti gaa reefuun tana ta miilaa ta amna garte duba sa'a 3 olii miilaan deemuudhaan nuti itti jirtan mee mudannoo hin irraanfanne gartee duba mee nu dubbadhaa sheekh. Kitaaba bitachuudhaaf takkaa kitaaba ergisaatti hin qaraan gizee amanni geyan baatii 2 deemu jenne qansiraa je'anii kuulii je'anii biyya keenyatti qansiraa yoomiyyaa je'anii qarshii shilingii guyyaatti keenya nyaannee woma nyaannu kanaa hin qabnu. Waan takka takka qoraan fa'i guurree kenninee jennaan bakka waa silaa keenya nyaannu nuu kennaniiti guyyaatti qarshii shilingii arganna. Gizeen isii sana arkanne waan sana arkannuun waa'ee huccuu takkaa hin jijjiirradhu. Sanaanan baatii 2 baatii 3 dalageetiin riyaada Wallaahi riyaada bitadhe. Riyaada gaafan bita riyaada bitadheetiin buluuga bitachuudhaaf ijoolleen tokko ijoollee bakkee guddootii fi saqqaati Muhammad Hafiz jedhanii buluuga naa bitan. Gizeen kitaaba qara'u kanaayyuu. An waa'ee huccuun jijjiirradhu magaalaa gizeen dhaqee baadiyaa keessa dhaqeetiin bunan guuraa. Baran alana immoo bakkan dhaqe kana namni na baraa wulii na dalaysiisuu hin fedhu bootaan jijjiirradha ammas. Bakkan dhaqe kana gaa gizeen dhaqe daddafee akka namni itti na baru ganda kan arkaana islaamaan qaraa isaa attaayyaatuun qaqqaraa isaa suman kuulii jedhu kan warra buna guuru kana nama kana hunda wali qabee arkaana islaamaan qaraa isaa daftii na bara. Amata dhufutti akka namni immoo darasaa jedhee ammas immoo dalaguu waa dalaguun akka isatti hin ulfaanne jedhee bootaan jijjiirradha ammas deebisee jechuudha. Bootaan jijjiirradha. Ali eessattin jijjiirradha gizee kana gara gommaatiin jijjiirradha immoo. Gizee gommaan dhaqee buna funaanee achii immoo Kitaaba kana bitadhee gizeen bara kana kitaaba bitadhee gizeen achi addeebi'u immoo bara kana ammas gandi sun na bara. Achirraa jijjiireetiin kara immoo geembee kana dhufee gara somboo ceekaa jedhan kanatti na dhufa. Ammas achi waa nama barsiisaa ga'a. Waan barsiisuu kanaaf kana keessa na quunname wallaahi rabbuma sana beeka malee ga'an tumamnees cafaqamnees wanni hin godhamin hin jiru ga'a. Isa kana keessatti hanga takka hedduu otuman akka jedhu an kun takka Kitaaba gizee bitachuudhaaf gideen yaadu, gideen Bukhaariidhaa Muslim bitadhu. Naannoo Kusaayee Beerruu dhufeetan boqqolloo quncisuu jedhanii xaafii mura ani nama kana hin amanaa na gowwoomsa namni immoo. Lafa hektaara tokko sangaa tokko jedhee na mugursisa an. Guyyaa guutuu akkanuma jedheetuma tuman xaafii yookaan muraatiin oola. Qarshiin an argadhu xiqqishoo isiitii waa naan bittu. Achirraa bakkan jijjiirradha. Yeroo tokko gaafani Bukhaarii Muslimii fi Abii Daawud bitadhu Shabee dhaqee. Beerruu dhaqee qarshii 1000 argadhee, umrii kiyya keessa gaafan 1000 argadhuu fi gaafan zakiiraa bitadhu kanaan gan gammade takkaan gammanne. Wallaahi. Maasha Allah. Asii gaa isaa kitaabni Finfinneedhaa rakasha jedhanii jennaan, nama Finfinnee meeshaa fe'achuu dhaqu kadhadhee, bilaashumattis geessina jedhan, dhaqee kitaaba bitadheetan mataa akkana baadhadhee, Bukaarii qarshii 200 bitadhee, Muslimii Bukaarii qarshii 220, Muslimiin qarshii 200 bitadhee, Abii Daawudiin qarshii 190 bitadhee, "Ati maala isaa fuutee bitte?" naan jee namni sun. Warra Baaleeti namni kitaaba gurguru kun. Qansiraan dalageenna rifatee taqriibiin badhaasa naa kenne. Maasha Allah. Taqriibiif Shu'aybii naa kenne. Aboo gammadii mataatti baadhadheetiin egaa deeme. Finfinnee keessatti anaasaa afaan Amaaraan beekne kan kitaaba bataa waa baadhee deemu taaskiin nan fuutu. Kana baadhee egaa ilaa beergottichi deema. Beergoo ammas nama fide sana narraa qaba. Kitaaba akkasi bitadhee, Awnal Maabuudiin qarshii 500n bitadhee, Maamaraa Silii jedhu bitadhee, kitaaba kana fudhadhee galee jechuudha. Amata amatu irraa gaa maali? Kitaaba qansiraa dalagee takkaa huccuu, wallaahi, amata mudawwara jallaabbiyaa akka mudawwara kanaan hangan kitaaba qara'ee fixu takkaa hin uffanneen. Hin uffanne. Kofuma tokkoon qabaa, qabsuma tokkoon qabaa, waa huccuu yoo kitaabuma kanan bitadha malee jeen harkadhe. Kitaabuma bitadha. Kanumaa waliin gaa kitaaba kana, alhamdulillaahi, kitaaba ergisaa ittiin qaraan immoo. Keessanuma qaraatan. Keessumatti hin qaree. Maasha Allah, ajaa'iba gaa, hedduu namatti tola gaa. Mee Sheekun Alfaadil, gartee duba isaan teenyaas deemaa jirti waan ta'eef, ulamoota irra baratan kana keessaa warri ilmiin isaanii akkaan isin faanneessite eenyu faadha? Yaa ebeluuf ebelu jedhee himuu hin danda'u. Hundi isaanii qalbiin kiyya biraa deemuutu jibbituun biraa deema malee. Lubbuu tiyyarra, yaa Rabbi, akkuma nama Rasuula Rabbi bira taa'ee fuuldura taa'ee qara'uuti. Hunda isaanii kana na jaallatu, hedduu fedhii kiyya qabanii, anis isaan hin jaalladha. Ilmi isaan kanarraa ba'eef ebeluu kana jedhee himuullee hin itti ulfaatti, wallaahi. Maasha Allah, hedduu bareedaadha. Hunda isaanii ka jiru gartee umrii Rabbi haa dheeressu, ka fuula Rabbii deeme Rabbi haa araaramuu fi hedduu galatoomaa gaa. Mee gartee duba erga barattanii ilmii tana bu'aa wanni ittiin buusaa jirtan, kitaaba kan fa'aa barsiisaa jirtan amma bakka jirtan kanatti? Alhamdulillaahi. Kaayyoon kiyyallee silaa duraanii waa hunda qaraayisuudha, fiqiisillee dhaawee, fiqiisillee hadiisalleedha. Duruma Rabbiin kadhadhe, hadaraa kee yaa Rabbi, naawii kana hangumaa mubtadaaf khabara baraniituma faa'ilaa waa sarfii xiqishuma kitaaba kana qara'ee qaala Rasuulillaahi je'aatuma ooluu naa wayya je'eetiin gaafuma duraan filadhe, yaa Rabbi, majlisa kiyya majlisa hadiisaa naa godhii, anuma waan beeyne kana silaa situ nama barsiisa yaa Rabbi je'eetiin Rabbi kadhadhe. Anni wanni an qaraa'isu usuulaa fi kitaaba toohidaati, arba'iinaadha, Bukhaariidha, Muslimii, Abi Daawud, Tirmizii, Nasa'ii, Ibnu Maajaa, Muwaxxa'i kanan qaraa'isa jechuudha. Kana gaa jalan deema, guyyaa tokko qadaan fedhu barsiisuu keessatti. Masha Allah. Amma isin atteessanii haasofsiiftan kanatu isin na bira dhibnaan darasaa kiyya bira yaadde lubbuun na gammaddii beektanii. Hedduu masha Allah, hedduu namatti tola, baarakallahu fikum gaa, barakaa Rabbi keessa nu haa kaa'u, ilmi teessanis gartee duuba gaa gartee duuba ta faayidaa qabdu Rabbi nu haa taasisu. Aamin jaa gaa warri foddaa TV Islaamatti nu daawwachaa jirtanis, gartee sheeyni keenya kun, mee sheekun Alfaadil, takka ol si deebisna. Akkamitti dhuftan as yoo gartee duuba Jimmarraa dhuftanii, eessatti majlisni as isinii ta'uu danda'e? Biyya kana nin ta'a jedheen dhufne. Ulamaan irraa hadiisa baradhe kanatu ulamaan ani irraa qara'e, ulamaa Harar irraa nama qara'e. Darasaa nama ulamaa Harar, Shee Watarii, Shee Ama Watarii fi Shee Adam Tuullaati. Gara Shee Ama kun. Inni kaan darasaa Abuu Hajiyyeeti, warra Wallo irraa dhufe kana darasaa Shee Ahmadi. Sana kan Walloos dhaqee arkeetiin jira. Abuu Hajiyyeen illee deemanii jiranii, sheeka sheeyni kiyya irraa qara'e dhaqee dubbiseetiin ture. Sheeka keenya kana gizeen gad dhufu, Harar bakka hadiifni irraa dhufte kana hedduudhan fedha nama Harar kana. Haasaa isaanii kanan dhaggeeffadha, gizee namni dhufe kana jimaatti binnee jimaa finnee fi dhaggeeffanna ture nama Harar kana. Maasha Allah. Yaa Rabbi, utuu Harar geessin nan ajjeesin, kitaaba achi qara'u miti. Dhaqeetuun argee biyya kana ulamaa kanan argee, yaa Rabbi nan ajjeesin je'eetiin, qarshii 60 malee hin qabu. Rabbi gaa gaafa na fidu gizee sana mallaqni akka nan qaqqaalamne, egaa wan makeenaanis qaqqaalee miti, nasiiba rabbachumaan ganna fidee Awudaayee dhaqe. Awudaayee dhaqee xiqqoo qabbana qabdi. Biyya hawwituu jirti, achi si geessine jedhanii ijoolleen Awudaayee jiran, ijoolleen Harar kunii fi ijoolleen Jimmaa kun wajji quraanaa haffaza wal bira jiraniiti. Warra na bebbeeku jiranii na fidan achumaanii dirra du'aa kana. Har'a boriin deemaa otuman jedhuu gizeen dhufu, xabi'aa kiyyarraa keessummummaa mana namaa yoon dhaqe jaarsa yaamee tan meerraa akkam, mee faatihaa je'in je'aanii. Jaartii kee mee yaamtu, dubbuma kee teessu, mee arkaana islaamaa beeyti, mee attaayyaatu afaan salaataa ni beektii je'eetiin gaafadha. Gizeen dhufu achumaan dhufe, achumaan gindeen gandaa Shawaa kana dhufe. Guraagota jiranii walii qaqqabeetumaan afaan Amaaraallee hin beeku, astroggaamii fidadheetan isaanii qaraa isaa hangan deemu ji'eetiin achumaan buluugaaf riyaadaaf tajriida kana tafsiiraa wajjiniin masjiida Shawaa tokkochi taa'ee eegalchiise. Galgala gizeen gale waan an ulaa dhadhee Amaarinyaayyuu hin beeku. Gandi gizee jee an dhufe, aboo mee waan waa dafee namaa galchu sheekha naa himi kaa ilma naan je'an isaan. Agaa rabbi shrah li sadrii wa yassir li amrii wahlul uqdatan min lisaanii yafqahu qawlii jee hin jeen haadha manaatiin. Jennaan torgomuu isaa naan jette. Hiika isaa immoo dura matinii qaraanii kaanii booda gaafatan dura matinii barin jeeni. Amma waan itti himuu wallaaleetani beeytee gizeen galuu dafeen nama gaafadhe, dafee waa qabadha, achumaan gizeen dhufu gaafadhe, gizeen dhufu yaani xu'ati yaalaachuu ustaaz mindin ነው jettee na gaafatte. Rabbi shrah li sadrii, ah libbeen asfaallinyii, wayassir li amrii, goddaayee naa garaallinyii, wahlul uqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii, yetaassare milaaseen fitaallinyii jechuudha jee katabadhee, afaan Oromootiin katabadhee karaa itti haffaziitiin dhufe itti hime. Kalas waan sodaa immoo hin qabu gaa beektanii, caccabtus haajaa irraa hin qabu. Booda deebi'een immoo qaqqaraayisuu iyyuu eegale gaa. Achumaan egaa ilaa amata 8n achi ture. Shawaa ture. Namni hundi gaa hin beekamu, namni na beeku illee hin jiru beektanii, miskiinuman na beeka. Warra waa fedhii qabu jira. Warri waa rakkate sanuma bira dhufee du'aa inuu godhe jedha. Gidee waa xiqqoo baree waa argate na biraa kutaa. Na biraa kutaa atuman akkana jedhu. Ganda Awdaayee jedhan kana, Awdaayee kanan jaalladha. Rabbi ganduma Awdaayee kana namni dhufee achi ganda kana jedhan. Ani imaamummaan baqadha. Imaamatu jedhani silaayyuu dhufaan jiru beektanii. Rabbi ganda kana fidee na fide. Ganda kana eegan dhufe egaa achumaan an gattaahee sa'aa kiyya hiree magriiba irraa ilaa ishaa, magriiba irraa eegalee hanga ishaatti tafsiiraa fi buluugaa fi riyaa, hanga magriiba irraa ilaa ishaa tafsiiran qaraa isaa, ishaa salaatee usuulaa fi buluugaa fi riyaadaa fi tajdiidan qaraa isaa sa'a 3f cinaatti hin fixaa. Warri manga saraatinyaa yeroo jiran Bukhaarii warri Muslim fa'i qara'u jira, sananiin qaraa isaa sa'a 4tti. Manga saraatinyaa Bukhaarii Muslim moo? Ee, manga saraatinyaa kan qaraa isaa dilaame doktoorota qaraa, injineerota qaraa, warra faayinaansalaa fi hundi gaa ganda kana tawaadu'a qabaa, namni hundi baala sulxaanonni hundi isaa gad ta'anii tuman wajjin ta'anii qara'anii. Maasha Allah. Haa ta'u, alhamdulillah. Manga saraatinyaa ganda keessaniitu ka Bukhaarii Muslim qaraatu. Ajaa'iba wallahi, nama ajaa'ibaayyuu. Xixiqqaan ajaa'iba hayyee. Akkasitti asitti tanatti jirtan. Hawaasa hoo gartee duba waan arkaan islaamaa, waan gartee wanni keessanii kana akka waliigalatti shamarran kana kanoo. Kana alhamdulillahi, an xabi'aa kiyyarraa durirraa eegalee gandan taa'utti takkaa magriibaa ishaa hedduu kitaaba muxxullu. Sheekaa wal taane masjiida jiru darasaan arkaana islaamaa warra qaraasu qophaa goonee, warra attaayyaataa warra attaayyaatuu qaroo qophaa goonee, warra immoo shuruuxa salaataa baratu qophaa baanee qaraasina. Dur bakkan dhaqu hundatti qari'aa wanni narra jijjiirradhuufani ganda kana keessa namni gidee waa baratee fixe dhiifama jara kana gaafadhee namatti meetiin ganda gamaa san dhaqa. Sheeyni tokkuma kana ganda sana deemee arkaana islaamaa ilaa magriibaa ilaa ishaa arkaanul islaamiin qaraa isan ture gizeen qara'u. Isa ammaatii miti. Isa gizeen amma immoo kitaaba qaraa'isu guyyaa akka salaasaa, guyyaa arbu'aayidha, aawwota warra umriin amata 50 60 ga'e, warra amata 40 ga'e shamarrani qophaa ga'e, warra qur'aanan qara'in arkaanul islaami kamsatuun isan Allahumma baa'id beeyna qaxaayaa isa inni khaxaayaa je'i je'ee tokko tokkoon irra deemeetiin akkasitti gaala torban irraa guyyaa laman qaraasisa qophaatti jechuudha. Asirii irraa kaasee hanga galgalaattiin barsiisa jechuudha. Ganda irraa nama kana takka takkaan namni arkaana islaamaa irratti ragaa fidachuu danda'a, attaahiyaatu afaan salaataa tokko tokkoon ji'an malee illee hin dhiisu ani. Takka takkaan hanga isa irra hin dabru. Taan hin barin qophaa baaseetiin qaraayisa, kaan nin dabarsa. Ganda akkasittan egaa gandis takka alhamdulillah na jalaan hafne, warri kaan inni kaan egaa ganda kana yoo laaltan barroo sunana qaree caala dila barri dubartoonni kun egaa utuu reeqxanii agartan irra bu'aa muwaxxa'ii qareefee jira bara. Hedduu gaa ganda keessan namatti tola gaa, sheekha qabaaraa roonaqa nuura tokkotu irraa mul'ata. Gandi keessan shaashaayee qaba, maashaallah, hedduu mirqaana qaba gaa, xiqqaa guddaan isaanii ilmi jiranii, hawaasni ilmiidha gaa. Numa gartee duba tolaa'uu. Daawwattoota keenya kabajamoo warreen foddaa TV Islaamaatiin daawwachaa jirtan gaa, sagantaa teenya sagantaa imala ilmiidha. Sheekh gaariidhaan wajjin gartee duba kunoo ganda isaanii dhufnee isaanirraa gartee duba seenaa isaanii qorachaa jirru. Akkuma itti fuftetti jirti. Meegaa Sheekh Gaaliin gartee duba waan adda isa godhu takka qabaa jiran. Ganda kana keessatti rakkataa gargaaruun gartee duba kunis mudannoo ajaa'ibaatii, waan gartee duba seenaa teessan gadi dhageenyu qalbii nu tuqumee kanas xiqqoo nu qodaa, nama manarra ijaartan faa, nama deeyni irraa kafaltan faa jira jechuudhaan dhageenye. Maa jettan mee sheekana? Haqiiqaa Rabbumatu irraa kafale. Ani isa qarshiyyuu takkaa keeshaallee hin qabu an. Kuma Rabbi nu jiraachisa, akkuma Rabbumatti wokkalanneetuma jiraanna, alhamdulillah. Haa ta'u, eega Rabbiiti kan galatoonfatamu Rabbi, eega Rabbiiti ganda kana Rabbiin jazaa isaanii jannatal firdoosi Rabbi isaanii haa kafalu. Aamin, aamin, aamin. Namni waa qabus takkaa ganda kana keessatti waa qabaattuu namni hin beeku an. Akkuma miskiinaa na wajji ta'anii gizee Dubaay irraa dhufan, gizee bakka biraatii dhufanis, Finfinnee dhufanus, Wacaale irraa dhufanus, ta'aniituma kitaaba dhaggeeffatanii. Nama takka hedduudhani naman jaalladhu takka jira. Nama hedduu ilmi kana fedha, ilmaan qaba. Masjiida kana keessatti dhufee kitaaba galgala qara'aa, karaa Somaaliyaa keessa dalagaa dalagaa. Waa guyyaa tokko waan na yaadachiisee ture. Daynii wayii narra jira, yaa sheekha gaa Rabbi narra sirraa kafalee du'aa naa godhi, si bira deebi'eetiin galgala kitaaba qara'aa, guyyaa immoo deeme mashruufa barbaadda taatan ijoollee kana qabee qara'aa, dalagaa Somaaliyaa kana keessaa samma jibbee ijoollee irraa fagaadhe naan ce'e natti himeetuma guyyuma sadan kana keessa, seenaan isaa dheeraadha. Salaatuma irraa kufee mana hakimaa geessine, guyyaa sadan sanaatti ni du'e. Gizee du'u guyyaa gaafa naa himullee lafa tokko gurguree tan dayni kafalaa nin Lafa qaba. isaa. Lafa tokko bitatee ture, gurguree daynii ofirraa kafaleetiin foorsii tokko kanaananii ganda kana keessaa waa daddalagataatuma asii gara Sa'iidoo deddeemaatuman galgala si bira taa'a, rizqiin kiyya harkuma Rabbiiti, ilmaan kiyya kana qabadhe si jala taa'ee waa baradhaa naan je'ee ture. Rabbi rahmata haa godhuufi. Akkana je'ee egaa akkuma jedhu salaatumarraa kufee du'e, mana hakimaa geessine. Salaata keessatti kufee du'e. Salaata subii raka'aa duraarra salaannu nama bidaa darasaa ijoollee hafizaa salaachisaa jira, xiqqoon dheeressanii dib kanuma jedhuun dhagaye. Gizee salaata kan akka inti salaata illee hin beeku, lubbuun na cinqataa salaannee gizee jennu gabbaafne, saahiboota ollaa kana jijjiranullee jiranii, Rabbiin umrii isaanii haa dheeressu, jiruu isaaniiti keessa Rabbi barakaa kaa'u. Huccuma ofirraa qabanuun marxumaan makiinaa dafanii fuudhanii dhufanii achumaan geessine, mana hakimaa geessine, ofuun beeku achi addeebine. Guyyuma 3 deebisaa galchaa jedhanii of eega obbaree dhufeetuma ni du'e. Lafa kana immoo mallaqa fudhachuudhaaf guyyaatti dhaabee ture. Mala liqii kafaluudhaa jedhee daynii kafaluudhaaf. Ka gurguruudhaaf nama hojii gurguruudhaaf godhe. Yaade kana jechuudha. Guyyaa inni du'u kana mallaqa fideeti mana sana lafa san fudhachuudhaaf dhufe namichi. Gizee dhufu du'arra dhufee bu'ee rifate, an abadi gaa lafti hin gurguramu, lafa manarra ijaarraa fi deebi'ii galii atuu gargaarin jeen, mallaqa fide kanarraa qarshii 10,000 kannee deeme. Ani gaa dayniin kun 400,000 55,000. Akkuma gaa hadiisa sahabaa sana nin qaanfadhe dubbachuu, namaani qarshii 200,000 irra jira. Irraa daynii kafalla, wallaahi ani yoo isin yoo cal jettan taatan manatti kanan gurguree irraa kafala wallaahi je'eetiin kakadhe. Mana keessan kana. Gurgureetiin daynii irraa kafala jennaan namni ol ka'anii wallaahi mana keessa isin gurgursu jedhan, kijiba immoo kakataa hin jiru immoo wallaahi ani. Ati sumarraa gadi. Wallaahi ani silaa masjiidan ta'a, maal maal rakkoon keenya, darasaan keenya masjiida. Kitaaba kiyya achi fudhadha, maal rakkoo maaliif jirti, jaartii isin qabu beektanii gidee sana hin fuunesi. Egaa achumaan egaa 20,000 30,000 akkana kennanuu qarshii 400,000 55,000 dayni irraa kafallee Rabbi irraa kafale. Yeroo san nam tokko gaa haasidni dhibamu beektanii, sheekha qarshii 200,000 namni namarraa kafalaa miti, usi afaan kee hin balleessiniitii dhiisi, 10,000 namni namarraa hin kafalu naan jennaan dubbatini boo usi ka kafalu Rabbi malee, Rabbi ofii kafalee ganda awdaa'itti maqaa tolchuu je'eeti malee jennaan achumaan hayaa use irraa kafallee, irraa Rabbi kafalee achumaa ol deebinee lafa sanaa ol deebine. Gaa manguddoon ganda kanaatis warri mana jaarus hundisaa wallaahi takkaa achirraa tuun kahin, qarshii tokko kenninaan qabadhaa achittan jedhe, qarshiin kun hanga manni ijaaramee dhumu jaluma deemte, nu jala deemte. Bishaan hin dhimi, wallaahi yoo bishaan dhabamte hin jeen ayilaandiidhaan jaarran jeen mana jamaati. Allahu akbar. Namni bakka jiru bishaan ijoolleen gaariidhaan bishaan guurtu habbaa 50 bilaasha fiddeeti ka sanaan alaa mallaqa fudhatti. Sirra teenyee gaara mana kifilii torbaa saddeetii mana ijaarree hanga mana kana baafnutti madabbira keenya mallaqa kiraa manaa 1000 kaffalamu. Ilaa baatii 5 achirraa fuunee kafalaa fi manguddoon gandaa akkan hin hafin, abbaan qabeenyaa hin hafin, otuu Rabbitti boonye otuu jennu Rabbi mana kana ijaaree. Rabbi ijoollee sagal qabdi. Wanni na yaachise maali? Wanni na yaachise kiraa manaa yoo gaafatan wandalaaxxeedha moo jedha namni. Wandalaaxxe moo ilmoo qaba, jaartii qaba jedha. Jaartii qaba, ilmoo qaba, ilmoo qaba yoo jedhan wanni na yaachiftu kanuma. Akkuman boo'ee Rabbi kadhadhe Rabbi nurraa qeebalee. Mana sana geessinee galchinee qalbiin kiyya na gammadde. Masha Allah. Masha Allah. Ka biraas akkuma kana gaa dila jira garuu insha Allah kan akkasumatuma yaa Rabbii ganda kana keessatti gaa yaa Rabbii namani maqaa dhadhawee jiru jira beektanii sanarraa tokko Rabbii naa buuse abbaa tokko Khaalid jedhanii Allahu Akbar namni inni mana keessa jiru mana nama Islaamaatillee miti. Amata 4 5 keessa taa'ee gaafa Islaama gurguru Islaamni mana keessaa gabbaasee meeshaa isaa karaa irra gabbaasee mana gale. Namni kun nama asallame. Jaartuma saaliyaa Rabbi bira keenyaa hin bira teesse malee tuu jaartii akka hin qabneetii darbitee deemti beektanii. Yaa Rabbi je'ee egaa meeshaa kee mana kana guurradhu je'eeni. Namni egaa mana kee ittiin guurrattu keessummaa qaqqabdaati je'aniitu mana barbaadanii galaana bira geessanii godhanii yoo roobni dhufee galaanni fuudhee deeme yaa Rabbi akkamiin ta'a jedheetuma hin boo'u. Rabbi mana kanatti nama wali qabee kunoo achirraan Rabbiin egaa Khaalidiin namni meeshaan isaa bakkee ba'e akkam jettan jennaan aboo numa jaarra je'anii namni egaa olif fidiiti kuun 20,000 kuun 10,000 5,000 20,000 fidan lafa olma deemnee binnee wanni ijaaranu hin jiru makiinaa namarraa fudhanneetuma kaane ka ganda keessa boo ganda keessa kaane amma gaa kadhaa jirra gaa amma deebinee kana bira bullikoota 500 kana bira 300 kana bira 200 kana bira 100 kaane 200 waan mana sanaan jaarru asiruma booda kaanee simmintoo kuntaala 40 wajjiniin wanni ani yaadadhu waan san keessa makiinaa atomaatikiidha shufeerris ganduma kana keessaa makiinaa atomaatikii irra deemneeti gaa waa kadhataa jira tokko kanaan jee kadha Sa'iidoo kana nuun jee makiinaa kanarra teessanii kadhaa kadhattanii boo ofiifuu hin jaartanuu jee. Innaan makiinaan kan namaatiin deemuu jirra yoo abbaan makiinaa kun jaare ati immoo maal arkattaa mee kanuma naa himin jee ah wallaahi nin qaxa'e jee jechuudha kuntaala 5 simmintoo nuu kenne dhugaa keeti jee yoo abbaan makiinaa isiniin fuudhee deemee kana fuudhe ani keessa buufadhee argachuun qabaa jedhe ani ofumarraan haasa'e ishee kana miidhaame jee haa jazaakallaahu jee ituma achirraa deebi'ee achii addeebine gaa. Akka itti ijaarre wallaahu rabbii egaa rabbumti suni warra kana ta'e nu gargaares rabbiin isaa gargaaru. Aamin aamin aamin. Ol deemnee egaa gizeen asii deemee ol deemu boohaatiin deema ani. Namni gizee biraa qarshii 500 fudhatu 600 fudhatu hadha 200 fa'i 100 fa'in itti kenna. Inni kaan dhaabbatee jaarsisu kontoraata fuudhu kun qarshii hin fudhatu. Ni gargaara. Boohaati yaa rabbi gaa jedhe. Gizeen asii deeme qarshii kuma rabbi karaatti maal sheeka maal taate mana kana hin jaara waan ani itti kennu sin qabun je'aani. Akkanuma fideen akkennaa gizeen deeme gaa gammadaatiin geessee qarshii 200 fa'i. Gaafan argate 300 kennaa 200s nin kennaa 100 kennaa hadha waa tokko hin jiru mee akkamin ta'an jedhaan deemaa je'a. Mana kifilii sadi irra jaarree hulaa tokkommatti goonee hulaan lama banaa jirtiiyyu gibbii shiritti goonee katambarri irra keenyee amma gaa galaana biraa geessinee achi galchine gama kanaan qalbiin kiyya alhamdulillaahiidha. Alhamdulillah maashaallah. Hayyee. Maashaallah miskiina akkanatti manatti ijaartan tun xabii ajaa'ibaati gaa maashaallah baarakallahu fiikum. Ummata islaamaa keessatti gaa sheekha rabbi umrii isin haa dheeressu. Daawwattoota keenya gaa gartee duba wanni sheeyni as keessatti hojjetaa jiru ilmii facaasaa jira, aalima nuu oomishaa jira. San biraan gartee duba rakkataan isaan biratti hin rakkatu waa meeqa gaa gartee duba sheekha keenya rabbi umrii isin haa dheeressu gaa. Daawwattoota keenya kabajamoo seenaa gartee duba sheekha keenya sheekh Gaalii irraa akka bohaaraatti jirtan gartee duba akka wayis barachaa jirtan abdii guddaadha qabna sheeyni keenya nama ajaa'ibaati rabbi umrii nuuf haa dheeressu. Ee gartee duba kunoo umriin isaanillee nama fagaatee miti gartee nama umrii dardarummaa keessa jiru yoo jenne gartee akkasuma inshallah. Mee gaa sheekha sagantaan teenya gama dhumaa geessee jirti hawaasa keenya warra foddaa TV Islaamaa qaceelloo lama namaatiin isin daawwachaa jiraniif dhiiraa fi dhalaa dargaggoo fi shamarran haadhaa fi abbaa daldala hundaafuu mee dhaamsa maal dhaamtaniif? Awwalani ofiifis isin warra na gaafatuufis nama na dhaggeeffatuufis Rabbi sodaadhan dhaama. Namni Rabbi sodaatu wanni takkallee isa birattis hin baddu. Gizee waa qabdanus, gizee waa hin qabnes, gizee gammachuu qabdanus, gizee gammachuu hin qabnes Rabbi sodaachuudha. Eega Rabbi sodaatii waajibaata Rabbiidhaa eeggachuudha. Rabbi ofirratti eegaa malee nama ofirratti hin eeginaa. Xabi'aan keenya gizee waa ta'e waa haasa'uu kaane, waa dalaguu kaane eenyu ajjira, eenyu ajjira jennee haasofna. Rabbiin hin yaadannu. Waan haasofnu keessatti Rabbi na bira jira, inni nurra jiru malaykaa Rabbiitu kabajamaan nurra jira, inni sanarra nama dhiyoo jiru Rabbitu naa wajjin jira, Rabbiin haa sodaannu. Haasaa dub sawaaba malee akkas hin dubbanne. Bakka jirtanuun ilmiitti jiruu keessanii fi guyyaa fi halkan hanga jirtanu yeroo keessan barumsaa kennaa addunyaafuu guyyaa guutuu kennaa jirtanii. Barumsa aakhiraatiif ilmii keessanii umrii keessan kennuudha. Eega kanaatii wannin je'u ani karoorri kiyyallee miskiina khaddamuudha. Siichillee an maali armalaa haadha hiyyeessaa, yatiima ganda keessaa, miskiina ganda keessaa kana wali qabee mana itti jaaree mashruufa isaanii godhee otuu ani hin godhinuu Rabbi itti haa godhu karoorri kiyya yaadni kiyya kan miskiina kana khaddamuudha. Bakka jirtanutti nama ollaa keessan jiru miskiina kana hin tuffatinaati waan jiru qooddadhaati miskiina gargaaraa. Miskiina ollaa keessan jiru, yatiima ollaa keessan jiru bakka jirtanutti amaanaanan hadaraan isiniin jedhu wannin isin bira kaayadhu miskiina namni quba hin qabu beekaa namni si yaadatu hin jiru jaarsi irraa duunaan dubartii Guyyuma sana wawwaannee galla malee jaran amma dubbadhu kana ega gaafasiitii namni akkami jirtii quba qabu hin jiru. Bakka jirtanutti miskiina cinaa dhaabbadhaati warri waa dalagattanis mallaqa baankii wali kuusuu dhiisaati miskiina mana ijaaraa qulfii kennaa qulfii raamaanii irraa fudhattanii bakka jirtanutti dardara hamilee barumsaa qabuu fi fedhii qabu kana mana ijaaraati intala diinii qabdu gaafadhaatii fuusisaatii mana itti ijaaraatii dalagaa godhaa qulfii Rabbi irraa Rabbi dalagaa isinii godhaa mallaqni keessan dachaa dachaa isinii galtii miskiina cinaa naa dhaabbadhaa jechuudha ergaan ani dabarfadhu jechuudha tujaaronnis tujaara keenyaas ergaan an dhaamu tujaara Dubaa'ii fi chaahinaanii fi wacaaleen beeku qofaa miti kan ulamaan beektu kan masjiidni beeku biitti hundi beektu akka taatanu gad of qabaatii Rabbi irraa argattanii ganiyya shaakir Rabbi isin haa godhuu ergaa miskiina akka nuu yaadattanu barumsatti akka hirmaattanu sa'aa keessan kennitanii naannoo jirtanutti aalima isin bira jiru ulamaa'ota isin waa beeku nama isin irra waa beeku irraa gad taa'aati quraana qara'aa kan quraana qara'atan kitaaba qara'aa kan waa qabdan Qabsoon keenya bakkuma hundinuun ni mallaqa ofirraa qabu mallaqaan ha qabsaahu, kan beekumsa qabu beekumsa isaatiin ha qabsaahu, namni hundi hayyummaa qabu hayyummaa isaatiini deemsi keenya karuma Rabbiitti nama yaamu gizee hawwiin namaa addunyaa kana qofa taate fedhiin diinii namarraa. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.